Ridallaaf. Har'a konkolaataa binna jennee TikTok irra wal gahuu matumti isaatu safuudha. Laal, bitnee ganaa binna moo hin binnu, bituuf jalqabnee salphannee gallamoo jechaa sanii miti, ni binna jennee har'a TikTok irratti nama gumaacha hagana gahu nu godhe. Nama galata meeqaatama isinirraa qabu, nurraa qabu, anarraa qabu. Anarraa qabu, galata anarraa qabu. Har'a bituu dhabuu dadhabuu miti. Har'a eeynee TikTok irratti wal baanee akkaawuntii maqaa nama dhuunfaa nama guddaa saniitiin Facebook irratti maxxansinee itti kadhatuun matumti isaatu safuudha, fafa. Gochi hayyuu jabaa goota nama jajjaba qabnu ol baasanii TikTok irratti akka nama karaa gubbaa taa'ee kadhatutti itti kadhatuun nurraa dhaabbatuu qaba. Dhugaadha, wanni deeggarsaaf godhan jira. Ummanni waloodhaan ol rakkoon gurguddaan uummatarra gahe waan uummataa ol baasanii walii kadhatuun rakkoon qabu. Garuu namoota jajjaba safuu qaban, ulfina qaban, namooma qaban TikTokii fi akkaawuntii ol baafnee haga sadarkaa kana caccabuun, sadarkaa kana diigamuun, munaafiqoonni tokko tokko, warri gantuun, warri suuraa hoolaa uffatee yayyiin nu keessa tataa'u jira, tokko tokko warri killee biroo nu keessatti buufame, maqaa islaamaa baadhatee, maqaa gosaa baadhatee, maqaa naannoo baadhatee hoolaan suuraa yayyii uffatee nu keessa jiru jira. Hoolaan warra yoo namoota jajjabaa, qabsaa'ota, gootota, hayyoota gargaaran jarri dalagattee nyaattu jedhu, munaafiqoota. Munaafiqummaa fi hafuurri wayita namarraa bahuun beekan jedhanii har'a Ustaaz Xaalibu Ridallaa fudha. Fafa jedhee fudha. Ustaaz Xaalibu namatti kalaa hin beeka. Ani har'a isin agartan kun sababa Ustaaz Xaalibuu na bartan. Ibsaan sababa Xaalibuu na bartan isin. Maaliin? Nuural Hudaa dura na beektanii? Nuural Hudaatu ol na baase. Nuural Hudaa Ustaaz Xaalibuutu ol baase. Yaa Nuural Hudaa, ati alarraan baane, qalbii teenya keessaa ol baate dheka. Maal hebboo gaafa nashidaa tokko hojjetee osoo hin waraabin duniya biraa akirame, barreeffamni isii na bira jira. Yaa Nuural Hudaa, ati alarraan baane, keessa keenyaan ol baate jedhe, ilma dhabaa ta'e. Har'a itti baanee gadi baanee kadhannee dhabnaan safuu. Jala na fakkaate har'a. Hojii qofa barbaada. Watukallimuna aydiihim. Harkuma keessan tun dubbisa har'a. Harkummaan keessan haa dubbisu. Tunuu safuu akka Oromoo Muslimaatitti har'a booda TikTokiin gubbatti ol baanee hayyuuf beekaaf akkaawuntii maxxansinee kadhatuun nurraa haa dhaabbatu. Gareedhaan haa ijaaramnu. Namooma yoo qabaanne, safuu yoo qabaanne, aadaa Oromoo tan gatii walii beeytu san yoo qabaanne, dhuunfaadhaan keessoodhaan wal gargaarree abbootiin qabeenyaa lamaa sadi gargaaramuun safuu miti, aybii miti. Nabi Muhammaddu gargaarame. Maa nafa'anii maalu ahadin, maa nafa'anii maalu Abii Bakrin jedhee Nabi Muhammad, qabeenyi nama tokkoon an fayyadne. Nabi Muhammaddu qabeenyatti hajame. Abii Bakri Nabi Muhammadin qabeenyaan bira dhaabbate bara. Nabi Muhammad qabeenyatti hajame. Diin kana utubuuf waraana tokko islaamaatiin ergame, fardi itti kennamee, qabeenyi isaa guduunfamee Abdullah Mudaafaa ergame. Sahaabonni haga ardii Habashaa biyyoota adda addaa addunyaa keessa faca'an deeggarsa ummataatiin socho'an. Munaafiqootaa fi gantoonni hoolotiin suuraa yayyiin suuraa hoolotii uffattee nu keessa jirtu wayita waan biraa marqani goonni isa, wayita waan gara diinitti as deebi'an hantuuta bishaan bu'een garaagarummaa hin qabdu. Nuti barbaannu nama gochaa barbaanna. Baga walii jiraanne hayyoonni. Namoonni abbootiin gatii da'waa beektu, gatii diin kanaa beektu, akka itti diin kun as gahe beektu, uummanni keenya gargaare, ulamaa birallee dhaabbate, qubsiise, itti fuudhe, lafa muree kenne, mallaqa dhangalaase, qamadiif garbuun bira dhaabbate, diin kana qubsiise, darasaan kumaatamni isin agartan. Bifa kanaan as gahe diin al-Islaam. Uummanni keenya Arsii, Diida'aa, Gadabii yookiin Baale jennee qooduu.